ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، daawwattoota keenya kabajamoo، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مظاهر موالاة المسلمين بعضهم لبعض احترام حقوقهم. Jaalallee muslimni muslima jaalallee godhachuu، wal deeggaruu، tokko tahuu kanarraa haasawaa jirra. Qabxiin jaheessaadha haqa walii kabajuudha, haqa waliitiin dhaabbachuudha. Kanarraa isinii dubbannaa dhihaadha. فلا يبيع بعضهم على بيع بعض. Gariin isaanii gurgurtaa walii irratti gurguruu dhabuu، bittaa garii irratti bituu dhabuu. ولا يصوم على صومهم. Dhaadheessaa garii isaanii irratti kun dhaadheessuu dhabuu. Waan akkana akkanaatiin qabaan irraa bitadha jee osoo waan dubbachaa jiru atis dhuftee tata isaa daraniitiin qaba na cinaadha, takkaa'uu ta isaa fakkaattee gatiin sanii gadiitiin qaba jettee magaalaati. Dhaadheessaa walirraan dhaadheessuun hin ta'u, bittaa walirraan bituun hin ta'u, gurgurtaa walirraan gurguruun hin ta'u. ولا يخطب على خطبتهم. Haasawannaa tokko irratti ka biroo dhufee haasawachuu hin danda'u. Kanaa abbaa intalaa dhaqee dubra haasawachuu jiru ka biroo dhufee naafillee kennaa jechuu hin danda'u. Dhoowwadha, nihaa'iyan dhoowwadha. Kanaa ilma isaatiif dubra takka haasawachuu jiru nu kennaa intala ibalu, abbaa ibaluu miciyyooti, gurbaa kiyya isaa taa'ee jechuu jiru atis dhuftee gurbaa kiyyaafis ka isaa dhiisanaa ilma kiyyaa kenna, laa, hin ta'u. Khixbaa, khuxbaa walirratti khixbaa godhuun dhoowwadha, hin ta'u. ولا يتعرض لما سبقوا إليه من المباحات. Waan rabbiin karaa godhee، waan rabbiin mubaax godhee halaal irraa ta'e ta namni si dura itti bobba'e ati irraa dhaabbadhu. Isa duubaan dorgommii itti bobba'uun hin ta'u. Gurgurtaa si dura namni itti seene irraa dhaabbadhu, bittaa namni si dura itti seene irraa dhaabbadhu, haasawannaa dubraa kan namni si dura itti seene irraa dhaabbadhu, dhaadha isaa meeshaadhaa kan namni si dura itti seene irraa dhaabbadhu. Kana wanni barbaachisu waan si dura abbaan biroo itti dabre abbuma saniif dhiifta, hanga yoo waa'u inni dhiisee irraa galutti. Yoo irraa gale itti dabruu dandeessa, homaa rakkoon qabu. قال صلى الله عليه وسلم: ألا لا يبيع الرجل على بيع أخيه ولا يخطب على خطبته. Dhagaya، namtichi gurgurtaa obboleessa isaa irratti akkan gurgurre، haasawannaa obboleessa isaa waa'ee fuudhaa irraan akkan haasawanne haa dhiisuufi ka dura eegale sanii irraa dhaabbadha. Sanumaa dhiisa, innummaan haa bitatu, innummaan haa fuudhu, innummaan haa gurguratu jechuudha. وفي رواية: ولا يصوم على صومه. Dhaadheessaa isaa irratti ka biroon dhaadheessin irraa dhaabbatu jechaatu jira jechuudha. Akkuma san mazaahira muwaalaata muslimtootaarraa الرفق بضعفائهم. Lallaafaa isaanitti tola oolu، laafuu fi laafaa muslimtootaati. Ilaal, manguddoo nama umriin achi deemte, abbaa guddaa ka dadhabe, aayyoo guddoo ta dadhabde itti tola oolu, dhukkubsataa, warra qaamni isaanii hir'uudha, rakkoo addaa qabu, ka harka hin qabne, ka ija hin qabne, ka miila hin qabne tola itti oolii gargaarii. Akkaan rifqi laafuu fi tola itti ooluu, gargaaruu, nama fayyaa daran isaaniif yaaddawii jaa diin islaamaa. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا. Nurraa miti namni guddaa keenya hin kabajin، ka xiqqaa keenya rahmatan godhiniif nama keenya miti. وقال صلى الله عليه وسلم: هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم. Sa isinni tumsamtani، rizqiin harkattanii lallaafota keessaniin malee, kadhaa lallaafaan dadhabaan isin keessa jiru rabbiin kadhatuuf nasri argattan, kadhaa dadhabaan isin keessa jiruuf rizqiin rabbi isinii buusu, tumsa rabbi isinii fidaa jira. Tola itti ooluu barbaachisa. Warra rakkina addaa qabu tola itti ooluu barbaachisa, ka ija hin qabne, ka miila hin qabne, ihtiyaajaa jiru khaassa, warra kophaa haajaa kophaadhaa qabu. Gargaaru manguddoo jaarsa dullacha dullatti toletti ooluu barbaachisa. Qaala ta'aala: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. واصبر هدي قابي هدي نفسك لبوتي مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي ور ربي إساني قبر غنما غلغل كيست عبادة ور مسجدت غلي مسجدتا ور halkanii guyyaa rabbi ol quba qabu isaanii wajji lubbuu ta'e qabu. Yuriiduun wajhahu fuula isaa barbaacha warra ibaadaa godhu galu ka waan biroo hin barbaanne ka shaakalli duniyaa isaan bira jiru warra rabbitti galu warra masiidatti galu warra rabbiif qulqullaa'e isaanii wajji qalbii ta'e qabii jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaa ta'du ciinaaka anhum ijatee isaanirraan hin qaarsin ijatee lameen isaanirraan hin qaarsin gamas hin laalin gamoorra duniyaadha gamoorra tujjaara gamoorra malaayina gamoorra duniyaa tana gartee ammaree san laaluun qabdu kana tuffattee uf jalatti si dhiiftee yaa. Turiidu ziinata alhayaati duniyaa qananii duniyaadha haala ka barbaaddu taate isaanirraan ijan qaarsinii yaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.